بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كلا جي ربين bifa fedhe wali kasi qabe jeeti. Kallaa, kallaa jechuun dhugaa isin wanni dalagaa Rabbii irraa dagamtaniif jechuun. Kallaa jechuun dhugaa isin wanni dalagaa Rabbii irraa dagamtaniif. Akkana hiikaan tokko. Kallaa jechuun teeysan taa'aa jechuun. Kallaa jechuun teeysan taa'aa. Sirriirra hin jirtanii jechuu hiikaan isaa. Taa'aadhaa isin kun teeysan taa'aa, sirriirra hin jirtanii. Yookaan kallaa jechuun qo'aa isin ni gartanii jechuun. Qo'aa takka ni beektanii Afaan Oromoo keessatti. Qo'aa isin ni gartanii, kalimatu zajri wa rad'in janiin, kalimaa lolaati kallaa jechuun kun. Kallaa jennaan lolli eegale. Dubbii lolaati Rabbiin amma. Kallaa jennaan kalimatu zajrin wa rad'in janiin. Dubbii lolaati, waa hedduu keessaa qaba. Kanaafi teeysan ta'a. Bal tukazzibuuna, bar isin ni kijibsiiftanii. Isin ni kijibsiiftanii biddiin, guyyaa jazaadhaa jechuun. Guyyaa jazaadhaa, guyyaa namuu galata galfamu, guyyaa gaafiidha, kan dalagaan hin jirre, gaafii malee, qorannaa malee. Har'ammoo qorannaan hin jirtu duniyaa irratti, dalagaa malee. Borummoo carraan dalagaa kun hin jiru. Kan malee gaafii qofaa jira. Qorannaa maalirra turte, akkamirra turte, yeroo ta'e maaliif fixxe kana. Wa inna alaykum jechuun isin biratti banni jiraa je. Itti rakkoon qabnu. Wa inna alaykum, isinirra ni jira, lahaafiziin, warra isin tiksuu jira je Rabbiin. Lahaafiziin jechuun warra isin tiksuu jira. Kiraaman kaatibiina, gurguddoo kataan isaan. Kiraaman, gurguddoo katahan. Kiraaman jechuun kabajamoo kataan jarri sun. Kaatibiin, akkaan barruu beekoo kataan je. Harkaan waliin dhoytuuya. Nama kaan harkaa wal dhoyti, jara san harkuma waliin dhoytu je. Kiraaman, gurguddoo kataan, kaatibiina, akkaan barruu beekoo katahan jechuun. Ilma namaa fa harkaa wal dhoyti dubbiin. Waggaatti heddummaate fa'aa walii ganna qaa'u. Ya'lamuuna jechuun ka beekan, maa tafa'aluuna, waan isin dalaydan ka beekan jechuun. Ya'lamuuna, ka beekan, maa tafa'aluuna, waan isin dalaydan ka beekanii, kan jalaa dhoysuu hin dandeenye. Tanaaf akka maleekaan nan garrettiin dalagaa dhaabu kan jechuu hin dandeenye saniitu jira jaabar. Innal abraara, warreen kheyrii hojjetan, warreen duniyaa tanarratti kheyrii hojjetan. Abraara yoggaa jedhan warra kheyrii lubbuu isaa dura obboleeyyaniin fedhu jechuudha jedhan. Namni hanga akkas ta'uu naman ta'uu beeka. Kheyrii waan jaamu if dura inumaa kan nama fiitiin obboleessaan jaalatu. Nama sani. Innal abraara, warreen kheyrii hojjetan, lafii na'iim jechuun qananii keessa tahaniya. Qananii keessa tahan. Lafii na'iim jechuun qananii keessa tahan, isaan gizee hunda raahaa qaban. Duniyaa keessa waan dalagataniif. Wa innal fujjaara, ammoo warreen duniyaa tanarra badii dalaganii carraa isaanii baduma fixan. Akkuma hin taane keessa fixan. Wooma isaan hin baafne keessatti yeroo isaanii qisaasan. Lafii jahiim jechuun jahannam keessa ta'anii azaaba keessa tahan jarri sun azaaba danfaa jahiim yogguu jedhan ka danfaa jedhaniin akka falaqju kamarraa akkasi si naqanitti si qomalee coraa fi wanta adda si baasuu barbaade. Rabbiin waa baasu jahiim yogguu jiru Rabbiin danfa keessa jechuudha azaaba danfaa. Yaslownahaa jechuun isii sanni seenan ibidda san yawmaddiin guyyaa jazaadha san seenanii guyyaan isaan seenan guyyaa namuu galata galfamu sani seenuu taa'anii ja cidhaamna wayyaa'ee nama dhibuu irra xiqqaatee namaa galuu wayyaa maqaas ni yaamna. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين أيه كلا جربين كلا ميدقيا يخاودغا كلا يجودا تيسن تادا سريرا جرتني يا إلمنماي سريرا جرتني يا إلمنما إسن كنت تيسن تاجي كلا يجودا يخاو غرتي قويا إسن غرتني بل تكذبون بالدين إنما قويتني تقويا جزادا سنك جبسيفتني متيه إنما كتاتا دبدني بطرانتني قويا سنك جبسيسو بربادني متي ميقاتمي غوري سولالي أخو ورخي جبسيسي بر Namni guyyaa qiyaamaan kijibsiisee hogguu asii girgiraa'uu numa hin qabu. Hoggaa akka taa'uu numa hin qabu. Namni guyyaa qiyaamaa dhugoomse gizee akka taa'uus hin qabu numa dalagata malee. Kun marra jirtan kan irratti isin haa dhiisu. Kalaama isaa kan akkanuma tattaafateeti waan dhageetanallee hojiidhaan mul'isee. Hojii mul'isuu jechuun hoggaa Rabbiin hamtuun isiniin toltu jee naan toltu jeetuma irraa if qaban. Tola hogguu jee anniin tola jeetuma namayyuu nafsee fi beekaa bara. Namayyuu ifuma beeka laatta nama irraa gala. Teessan takkitti tana tolchuuf yaalii godha. Eega teessan tolchitanii taan nasiyaallee yaaduu taatan dura ifumarraa eegalan abbaa kaa ifumarraa. Kalla Rabbi yogguu jiru kalimatu zajri waradiin jechuun lola addaa kenna. Saboo isin akkam feetan jechuudha kan beektan namni lolee lolee. Qo'aa isin bakki itti galtan bakkuma tiyyaa jechuudha. Akka haati ijoolleen jettu san amma ceetee na duraa baatu manni itti galtu manuma kana. Namni kun hanga fedhe asirra taa'ee baxraanuus bakki itti dhuftan asuma bal tukazzibuuna biddiin inumaa isin guyyaa jazaa kijibsiiftanii guyyaa qiyaamaa san akkanatti gaflaa keessa teessanii if daydanii kanatti if shawwaddanii if shawwaddan malee waa takka wanni rabbi gootan hin jirtu hime rabbiin asitti kallaa jeen dhorkamtan dhorkama teessan ta'a sirrii mikkitti jirtan. وإن عليكم سنر الحافظين والرئيس تيسو جرابني نتي ورتي حفظا دقمنا يه والرئيس تيساجرو خقل ميتي زنكو بقبو جنگا إسان كن يرو هريبا يرو يه غرتي يرو هريبا خيسيو تاتي ملي yeroo maraata yoo taate malee si sammuun fayyaa qabdu suma biraan dhabamanii suma biraan dhabaman jangaa malee konni kun kiraaman gurguddoo kataan kaatibiin akkaan barruu beekoo kataan ja akkaan barruu tanallee beekanii jaa rabbiin jarri kun warra barruun harkaa wal dhoytuu miti. Gizeeniif akka bakka shintibeetiidhaafaa seenan bakka hanga kana yoo taate malee hanga san isa eeguudhaaf kabajaaf gizuma takka irraa achi hin deeman jedhan. Amma maleekaan tuunfaan mana sareen keessa jirtu mana footoon keessa akkasumatti dhawatanii teessu mana akkasii san maleekaan hin seentu. Maleekaan rahmataa hin seentu. Akkanti nu footoo dhaabuun dura guutan takka hin beekan manni gadi it godhee dhaaba waliin gatee ta'a footoo. Mana akkasii maleekaan rahmataan seentu. Isaan ammoo nafan jarri kun jarri waa barreessu kun hojiin isaanii sumarra godhaman isaan. Waan ati dubbatte xiqqaattuu guddattuu guyyaa suma jala oola qalamni wakkalallahu bil insaani malaa'ikatan kiraaman jedha. Maleekaa kabajamoo godha yaa Rabbi yahfazuuna amaalahu ummata dalagaa isaanii tiisu laal ummata kana. Ni kataban kitaaban fi kitaabii yalqaahu manshuura. Kitaaba boruu isa qunnamuu ta'an bal'ifameetuma si dura kaa'anii iqra kitaabak. Kitaaba kee qara yadeeroo yoomima si kennan. Namni takkaa dubbisan beekne kunillee hogguuchi dhagayan numa xiicha jangaa'u. Itti namni rakkatu bar. Kitaaba kana akka biroo kana morma si fannisan. Waan ati eega ibbarterraa amma 15 irraa eegaltee hanga duututti numa gaggeessite. Ban namni kun wanni guyyaa raawwatu waa qiyaasa qabaatee miti. Gurra isaa kanaan arraba isaa kanaan wanni inni oomishu hanguma hin qabdu. Waa hedduu guuraa oola. Wanni ammaas inni arraba kanaan achi baasuus hanga hin qabdu ammaas. Ilma namaa kana jechuun amma guyyaa gisee gariimee akkumatti if jarrabaa'u arramee dhiiroo arra zikriirraan oole moo zikrii namaattiin oole moo tarabbiittiin oole namaan dubbachaa oole moo rabbiin dubbachaa ooleettee olaalte yookaan haasawa maalittiin ooleettee olaalte. Ilmi namaa kun tokko tokko caljee taa'uu danda'a malee haasawa kana maalaa yaanii shoobatuma oola akkumatti. Yoo laalte egaa aduu ganama ganama har'aa qabdee hanga galgalaatti bar waa kalimaan ati haasofte waa kalimaa odoo lakkaawanii. Rabbi gaanii himaasaati. Rabbiin ammoo qabu jira gaa maleekonni qabu jira. Naafi isin wayii dubbannee nutti hin fakkaatu. Wayii dubbannee nutti hin fakkaatu. Eeganuma oofuudha. Kanaafi maleekonni kun kitaaba boru guyyaa qiyaamaatti kennama. Falaa yadhunnu al-insaan annahu ilmi namaa kun waan herregu waan qabu jee. Idaanii kun taphaafiin uumamee yaaduu waa sirrii mitii jee. Namni qalamni ganamaa galgala jala dhaabbatu. Mana murtii kanaa hogguu nama geessan maal jetteeni qalamaan gisee sira dhaabbatan san haragaa bees qalamaan jala dhaabbatan meerra deebii mee akkam jette daqiiqaa 5 kan isa dubbisan irratti hurkaan miilaan buuti laal. Yoo ragaa baatanii beeytan nama taa'ee jechuun hurkuun arganii. Kalaa arrabni walla'u kan gurri lulatu xiqqoo malee namni hogguu naasuun qabde gurruma lulate kanaa lulata naasuun hogguu isa qabde. Ilma namaa birattuu nama akka batati jiru kanaatu tarabbii san akka waanumaa if dandeetti ta'a laal kan kheyrii tanatti hin yaane. Akka waan if dandee'umaa guyyaa san firaa dhoorkuufaa yaadu. Akkas goggodhachuun sirrii miti. Namni namni asii kunuu daqiiqaa lamatti hollachiisu. Onfaan waan hollatan hin qabu beeku sila. Maal jette nan tanaan jee boo akkam jette akkanaan jee maaltu haa jire. Tun rakkoon qabdu ta guyya siisuun gaa akkatti himan hin qabdu. Akka rabbiin itti kallaa jee lolu kanattu naafi isin waliif teenya akka jiru kanattu taphaaf uumamanii yaaduun sirrii miti. Rabbiin hogguu maleekaa tana wasafu hojii isaanii edaa jarri isin eegaa jira bakki itti jalaa baatan hin jirtu jechuu himu jira gaa. Kiraaman gurguddoo kataan jarri sun kabajamoo kataani kaatibiina akkaan barruu beekoo kataani warraa barruun harkaa waliin dhooyne kan nama gariillee harkaa wal dhooytu san ilma namaatiillee wal dhooyti tasaanii san harkaa waliin dhooytu walisii qabu jiranii. Yoo kheyrii irra baay'atte waa toltee guyyaan sun waraqaan tee gizee bantee ilaalte gaaboo kheyrumaa irra hedduu. Yaa obboleessoo takka takka ta keessa jijjiirtu yoo jiraattellee istighfaarumaan faalleessita gaa waan takka takka ta keessa harka buute. Subhaanallumaan dhooytee jirti. Taanumaa bakka san sirraa cufa gaaboo waa garii waan haqa namaa hin ta'in. Haqa namaa immoo gaa nama zallamanii nama zallamanii narraa cufamtiin hin jirtu. Wanni nama dhiba haqa namaati ammaas. Hayni namaa kun nama maqaa balleessuun takkaas. Duubaan nama tuttuquun takkaas. Isiin sun haqa namaa jaamte. Abbaa sana hayyama gaafatan malee numa hin jiru kan furmaanni. Gizee kanaa namuma ofitti hin tuyne laal. Rabbiin sana ammaa istighfaara illee kadhachaa buli, leeyli illee dhaabbachaa buli. Arraba nama tokkoon jette abadan irra siinuma hin kutu. Yoo namni sun irra kute malee dawaan nama sanii isuma sanii dhayxee yaaboo eda akkanatti hin gaa kalee rabbi na kaasetumaan si dubbadhee dhiifama naa godhi. Akkana jechuun gaarii. Yoo inni sun didellee namni sun didellee hanga maallaqaa kallee kenniteefutti iyyan. Haa gurguratu. Arraba isaa san. Bakkan arrabsame maallaqa hanga naa kennitu malee jennaan akkasi firraa bituu gaarii yan guyyaa boruu san si bituu hin danda'u maallaqni. Har'a immoo nama ni bitama. Nama namaarra dhiifama godhuu didee maallaqaan dhiifama ni goosifti. Bakka tanaanuu wanni nu ga'e maali? Yoo firraa dhiifne hoo nama kana. Hogguu namatti lubbuun arrabaa nama eegaluu kaate taayyaniin. Maaliif jennaan qalama nama gubbaa taa'u kanaaf. Inna aleekum lahaafiziina bar. Si gubba taa'a bar qalamni. Wayuma taphan beeytu je maleekaan abbaa kana. Yoo taphatanillee tama dhugaa taphachuu malee kijiba kijiba illee hin fixin taphatan jaan. Qishinaallee ta dhugaa jechuu gaarii malee qishinaa kijibaafitti hin seenan. Akkanatti leenjisuu gaarii. Numa qabamti wanti. Hogguu qishinaa godhan illee tanuma keessi hogguu gaafatan hogguuchi deeman keessa gisee deeman dhugaadhaa ta'uu qabdi. Ya'lamuuna jechuun ni beekan jaa jarri sun maa tafaaluuna waan isin dalaydan takka takka beekanii. Ya'lamuuna isaan ni beekanii maa tafaaluuna waan isin dalaydan takka takka beekanii jalaa bahuu hin dandeeysanii. Kan silaa dhoysaadhattillee duuba dalaydanii isaan isini godhamanii ceekuu teeysan irraa gad hin bu'anii. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid yaa Rabbiin. Hayyee ilmi namaa kun waan dubbatu dhiira ta'uu dhalaa ta'uu waan dubbatu dubbii takkallee yooniifi maleykaan lamaan isaa bira dhufoo taayyoo bira jiraatan malee yoo isaan bira jiraatan malee kalimaa takka akka dubbachuun numa hin dandayamu. Waan isaan dubbatan maleykonni biruma jira. Dubbii isaan ja'an numa qabamtiifi qabamaatuma deemtiifi jaaga. Innal abraara jechuun warreen kheyrii irra cichan ja'a Rabbiin. Innal abraara warreen kheyrii irra cichan jechuun warreen kheyrii hojjatan gadoo godheef yaa. Warreen kheyrii gadoo godheef lafii na'iim ni'imaa adda addaa keessa ta'anii qananii adda addaa keessa ta'an jee warreen kheyrii namaan jaalatan abraarota ta'uudhaaf warra iisaara qabu san if dura obboleeyyan kafilu sanii jenne egaa. Abraara ta'uudhaaf warra if dura obboleeyyan filu sanii jangaaboo abraarota ta'uu jenne. Hayyee warreen ibaadaa Rabbii qaalii Rabbii rasuulaa godhan suni ni'imaa zalaalam wal khuluudi ni'imaa jannataa ta dhugaadha tan keessa dawwaman san keessa ta'an jaa Rabbiin fi jannaatin jannatoowwan tajrii yaatu keessatti jala fooqii siidhaatii fi akaakiltii mukkeen adda addaa waan irraa nyaatan tanaan akaakiltii jaanii Layni afuran jala yaa'u san keeysa ta'anii jaya obboleeysoo isaan warri kheyriidha achi keeysa ta'anii duniyaan tun laal jallatanuu qaceelanuu numa dhumtii qaceelloo irra fixuu gaarii jedhan qahara tahanuu rabbii kanaa qalbii jiidhanii tolanuu numa galan duniyaa tana ammoo warreen laffa'ee kheyriin tun irra sabbaruu barbaaddi gaa yoo sabbaran malee ni hadhooyti lubbuun hedduun feetu kheyrii tana Yommoo if kennan akka gaariitti lafii na'im Rabbiin jiru kana keessa numa ta'an. Maaliin ta'an jennaan xaa'atullaahi wa rasuuli. Xaa'a Rabbii godhuu fi xaa'a rasuulaa godhuu. Akka ummatii tan kana xaa'a Rabbii rasuulaa godhuun waan isaan jan kana dhagayanii ifirraa hojiidhaan mul'isuudha. Ammaa yoo hojiin bira hin jiraatin ta biraati. Wa'innal fujjaara warreen badii hojjetan jaa Rabbiin warreen miiraasaaf baduma qaban jaa gizee hundaa'uu zulmii arraba nama hamachuu gizee hunda arrabni isaanii wooma hin taane qofa beeku jechuudha. Fujjaartota jedhaniin gaafu zaalimtoota lafii na'iim lafii jahiim jechuun azaaba danfaa keessa taanii Yee warreen ma'aasiidhaa kun jechuudha warra dilii dalage baana warra kafre rabbii isaaniitti wa rasuulii sallallahu alayhi wasallam warra rasuula kafre baana jee nama sanii rabbi kafruun rasuula kafruun Ahlii isaanii godhuu dhabuun eenyuu dhaqee arge aakhiruma saniihu jechuun yaquudul insaana ilma namaa kana ni harkisa jee ilma namaa jallaa kana jalla gaa ilmi namaa baay'inaani baay'inaan dhiiraa dhalaa jidduu jalla ja namni haye ilaa naari jahannama hojiin isaanii tun gara ibidda jahannamitti isaan oofti warreen zaalimtootaa kana. Warreen badii gaggeeysan kana, warreen badii raawwatan kana, wa innal fujjaara hoggaa ji'u warra badii wali qabate aayatuma kanaan fixe laal Rabbiin. Fujjaartota jechuun waan badii jan karraan hafin jechuu gaafu. Waan badii jan inni inni bakkuma hin taane deema. Namni hogguu Rabbiin khasaaraa sii kee wahuma hin taane si gaari'ate. Hogguu if laalte laal namni bari ifumaafuu if laaluu dandaya. Zamana wahuma hin taane si kaasisiise. Hogguu haasawa kee kana xiqqoo achi ilaalte wahuma hin taane si afaanii dubba wanni dubbattu wahuma hin taane. Wanni haasoytus qalbiin teetun hogguu kheyrii ni muydi. Yoggaanii fi nama hamachuun yookaa'u nama walitti diruu yookaa'u akkumatti waree haasawuun gizee akkumatti eegalte. Laal mirqaanee afaan meeyfatee jalatti chiiqa jalatti. Afaan mimmeeyfatee. Akkas taanaan kasaaraa sii ka'e beeka. Hogguu bakka hamtuun nama hamachuun nama walitti diruun hisdiin wani adda addaa kaatee deemtu gizee garte irraa cufattee dhiisaa waan kaanurraa jechuun gizee san hogguu akkasin lubbuun si jibbuu eegalte warra kheyrii innal abraaraa keessa ramadamte. Yommuu warra afaan mimmeeyfatee hamtuu jala deemu san waruma barbaadu san bakka wareen hin jirretti Isa qalbii nu hiraayinaa qalbii tana takka bashannansiifna warra jiru kana bashannanni aakhira jira malee duniya jira. Bashannannummaan kheyriin hin bashannanne hafu. Bashannanni qur'aanni rabbii nama hin bashannansiifne namarraa hafu. Bashannanni hadiisni nabiyyiidhaas nama hin bashannansiifne. Kan kun siin taane kan laa ilaaha illa antaan siin taane kan rabbana aatinaa fi duniyaan siin taane teessoo akkasii teessoo bashannananii balaa qalaa waa hundi keessa ciiftu. San keessa namni deddeemu wa innal fujjaaraa kana keessa ramadama. Namni kheyriin hin taaneef wa innal fujjaaraa waan dur nuti bashannana beeynu san isin sun bashannana khasaaraati. Kabaru nama busheessuu ta'a guyyaa boru. Aakhiraan fagoon seenaa isin nama bira teessii jedhanii bara. Amma namni aakhiraan gizee akka laalu laala amma nama waan fagoo takka nurraa jirtu fakkaatti wanni maasoni tun. Teemsaa kophee jedhan bakka kophee daasitti miilicha keessanii haatan kan akkanuma isiin. Nama bira jirti isiin kunnaan jannata yookaan azaabaa bara. Kanaaf gizee kana akkam godharree waan akkanaa dawaan siidhaa kheyruma irrattiif dirqan hanga danda'anitti. Ammoo warri kalee fakkeenyaaf wooman taane hamtuu haasawaa oole kakalee hamtuu takka hin dubbatinii jira kheyrii malee. Amma namni sun rabbi bira wal qixaa miti kaanis ol kaayamteef innal fujjaara ramadame. Kaan ammoo warri takka kalee if eegaa oole sun innal abraaraa keessa fayyadame. Gandi duniyaa akkitti keessa dabran akkana laakuna. Yoo kana hin ta'in gaa if kasaaruu jaamti. Yeroo fi qisaasu jaamti. Eessumaayin awwarra guyyaa tokko oole hangam takka turtan duniyaa irra guyyaniin baada yoomi hajuufa guyyaa tokko fa teenyeefa guyyaa tokko maal jechuun za'aja teenyee huje akkamin rabbii jabaa kana irraanfannaa za'aja duniyaa keessa oolle namni kun rakkatee rakkatee kana jechuu ta'a bor. Kan amma jaatam taa'e, kan torbaatam saddeettam taa'e, zaaja ooluu hin dhabnu. Akkana haasawaa kijiba. Rakkoo isa dhufte sanii akkas godha. Nu duruu ni dubbiin qixaanni isin nu muddan kun yaa Rabbi duruu nu harkaa waliin dhee lakkoofsa. Warra lakkoofsa beeku san gaafadhu jedhanii hanga ta'e. Warra nu gubbaa nu katabe san kanarra qaraatan kana baanaa bar. San gaafadhuu dhagaa. Yaslawna ibidda san ni seenan isaanii yawmaddiin guyyaa jazaadhaa san quufuuf taa'anii warreen fujjaaraa kun warreen badiidhaa kun itti ga'uudhaa taa'an jaa wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam.